sigale ittiaan Suudaan marroo dirribaa hogganoonni biyya alaa jiru osoo hin hafin ittiaanaa fi innilleen koree isaa wajjin woboo keessaa xaragamanii qilleensa mootummaan to'attu keessatti Tanzania dhaqan nagayuma kana yoo ummata kana bu'e ja'aniiti Tanzania dhaqanii kafacaase shaytaanticha kana ilmatii PLF kan isin abbaa fi ilma deeyidan kana si Itoophiyaa irratti nu bulchi aangoo sirraan barbaannu Oromiyaa irratti ergamuu barbaannaa Oromiyaa irra mootummaa ce'umsaa mootummaa waloo jaarranneeti sigale mootummaa Oromoo madaalu jaarranneeti booyyee fi harkarroo wali qabde tanaa miti sigale ilma namaa Oromiyaa irra jaarreeti mootummaa Oromoo fakkaattu Oromoo madaaltu gadhaabna please nuti federaala sirraan barbaannu Oromiyaa keessa qofatti nu hayyami jechurratti sigale shaytaanni dhiiga dhuguun qabu yoo nageenyi bu'e dhiiga dhuguun qabu jechuudha jaartii wal lolchiisuun jirtu bultiin inni diiguun jirtu biitii inni diiguun jirtu sabni inni gosaan diiguun jiru yoo nageenyi bu'e hujii shaytaanaa gartee bultii namaa diiguu gosaan nama diiguu gartee sabaa fi sablammii walirra kaasee dhiigni akka dhangala'ee dhiiga dhugu godhu sigale hujiin isaa kana waan ta'eef kanaan dhaba jechuudhaaf waboo gartee lubbuu isaa kennee sigale lubbuu isaa kennee mee an takka an du'ee bar xayyaaraan fixuu danda'an osoo Oromoo Ameerikaan no fly zone godhetee gartee Jabuuti irraa eeguu turte marroo fa xayyaara marroon deemanii fa osoo Ameerikaan akkas godhuu baatte marroo fa inni dhukke godhuu ka'ee jechuudha sigale so osoon Oromoon akkatti gartee nageenyaaf jecha warri woboo kun xaragameechi dhaqee isa kadhachuu jiru fadiige kanaa jechuudha yoomsan qofa dhaabbatan manguddoon Daawit Ibsaaji Mararaa Guddinaaji warri karaa nagayaatiin haasa'u abbootii gadaa haadha siinqee abbootii qabeenyaa maarree jedhanii wali qabamanii waajjira isaa dhaqanii ololli fedhe haanurra deemu bilziqinnaa wajji walii galtan haanuun jedhani mee Oromuma tana iddutti nageenyi haa bu'u waanuma fedhan haanuun jedhanii arraba nu dhufuus ni fudhanna kaalaa dhufuus ka keessaa dhufuus hunda ni fudhanna nageenyaaf jecha gatii sigale nageenyaaf jecha gatii eenyu ol ni khafallaa jedhaniiti sigale manguddoon tun itti dhayxee jechuudha manguddoo asiin isaan haasoysiisaa ichiin nama biroo haasoysiisee walitti dira barakkana naan jedhanii barakkana naan jedhanii barakkana naan jedhanii yaa obboleessa asiin Daawit haasoysiisaa ichiin Mararaan akkana naan jedhan walitti hamata akkuma paartii isaa keessa godhu hoggi Maamma Faaraa bira dhufe Tamasgen Xurunee hamata hoggi Tamasgen Xurunee bira dhufe Qaallicha Amaaraa kana hamata sigale nama hunda wali jinneeyse namni hundi kabineensa wal eeggataa jechuudha manguddoo tanaas tagartee olola hundanuu fudhate jettee dhayxe hunda fuudheeti bishaan jala yaase bar waan ati beeyturraa hin siimu jira bar Oromoon maaliif tokkon taane Oromoon maaliif waliin dhageenye Oromoon diinatti gaddeemaa jiru kana maaliif gartee tokkummaadhaan duran dhaabbannee waan je'ee namni yaadda'uufi sigale saanii eegee khurmii eegee dhiigaa yoo keessa jiraate mooraa san keessa loon buluun danda'aniin siimu jira sigale saniin siimu jira beekan pointii tiyyan gatiin manguddoon sun akkasitti olola fudhattee nageenya dhabdee arra namni isii biyya alaati isii dubbisuun jiru hayyoota Oromoo waliin naqe keessa namni isii dubbisuun jiru araarri keessanii isa geejanii manguddoon mataa ol qabachuu dadhabdeeti sigale yaa rabbi boodarra maal godhe faarsee bulaa kanatti bobbaaseeti sigale
boodarra faarsee bulaa kanatti bobbaaseeti ummanni kun heeraa beekanii jee arrabsiisee saniifu Oromoon yoomsan qofa abbootiin qabeenya abbootiin gadaa sigale abbootiin amantii wali qabamteeti joollee waboo tana nuutu godhaa waan isiin si gaafattu qofa godhiif janii joollee waboo no problem isin abbaa keenya isiniif qabsaa'u jira sigale waan isin nuun jettan hundani fudhan hoggii isa dhaqanii khaanii dhaqan qaqqabaa fidaa mee namni siyaasarra wal dhabe tokko furmaanni isaa siyaasamu qaqqabanii fiduu furmaata yoo kana qaqqabanii fidanii khabirootu maggaara seena sigale saniifu namichi kun hanga jirutti namichi kun hanga aangorra jirutti yoo paartiin isaa no dhaabbachuu qabda jettee wadalloonni fi intarrise kun gaa dura dhaabbatan jee yaadani akka waaqatti sujuuda bu'anii fi yoo wanni kun dura dhaabbattee namicha kana dhaabdee maritti as deebifte beeka malee waan rabbi fidun beeka malee waan qaallicha kun aangorra jiru namichi mujrimnu shaytaanni kun aangorra jiruun Oromoon takka taatu hin jirtu tana gubiyaaf gubii gati abdii murud sigale Oromoo takkataa Oromoon maal ta'a tokkummaadhaan raayyaa ittisaa jaarree jara duraadha tokkummaa miti osoo guutuun Oromiyaa dura dhaabbatte waan dhugaan qabneen injifachuu hin dandeessu namicha kana wajji yoo dhaabbatte wallahi injifachuu hin dandeessu an namicha kanallee dhaamsa qaba namni hijibaan arra si faarsu kun yoo xiqqis takka tukiin takka dhufte tokko ibbiraan gartu nu warra si khomatu kanaatu irra si yaata namni si mormu daawwitiidha nama si jaalatu si morma nama si jaalatu balleeysite siin jaa nama si jaalatu dhaaphu siin jaa warri arraayizoo shabbichuu kana kararra jirtaa bar namni si ga'u hin jiru siin juu kun hundi warra gaafaan layyattichi dhiyaate duubaan itti si dhiitee sigale خون أوروبا خون أمريكا خون كندا ساقل أنا مسكينو تيسي يلا ياو فيندام نميتشي برايفت جيتي بتتجري في any time يرو بربادتي بلالي وداف كوبي any time isi warri gartee konkolaataa mitiitiyaa wadalaa qabne harree baqattaniin qabne gaangee waan guddaa warri arra gartee namicha kanaaf jecha ummata Oromoo madeeysaa jirtan sigale warri arra gartee intala Oromoo gudeechisiisaa jirtan warri qabeenya Oromoo hunda zarafsiisiisaa jirtan yaa weelaka wayyaaneen jabduun sunu jabaan rabbuma tokkicha wayyaaneen sunu arra facaatee qiyaamaa keessirti bilziqinaa bubuutu ifiifuu gartee qilleensarra malee lafarra hin jirre tan dhiisi tan gandaan namichi diigee gosaa waliin naqee sigale wallagga jaani sigale wallaggaa fi shawaa kopha waliin naqa shawaa fi harargee kopha waliin naqa harargee fi arsii baalee fi arsii kopha waliin naqa cufa waliin naqee namni kun bineensa ta'e warri biiroo keessa tattaa'u hamma jaalaa balu maarriyaa balu jee gartee caffee keessa hojii tattaa'u kun tokko waliin dubbisu ani sirriitti hin beeka kana hunda ka godhu isa taayyee fi shimallis hunda waliin naqeeti taayyeenis si kararra jira yoggi shimallis guddaan kuni babab jechaa jaan si gale hunda waliin naqee idduu ta'a jechu abbaan nagaa isa namni hundi dhufee isa wali mata si gale ibiyyoo jaartiin si hojjira fuudiddeewu naddawwala jaajaan si gale so Oromoon dammaqu qaba kana firraa arku qaba namichi aangoo isaa malee waa takka waan irra kaayyate hin qabu feetu shayxaana ta'e feetu Oromoo ta'e feetu Oromee ta'e feetu waan feete ta'e yoo isaaf sagadde haala wasaalan feetu waan feete ta'e yoo isaan saganne suma dhabamsiisa saniifu
laal kanarra araarri eeggamu jiru jechuudha. Araara mooraan Oromoo kan itinne Oromoon akka garte sitti harka if kennina gabranu godhadhu nu ergadhu kana ichi maaltu jedha. Woboon bar osoon qawwee qabu osoon maxarayyaas qabu osoon isnaaparii qabuuti. Sigale gaachina siitaanaa Oromiyaa irratti mootummaa ce'umsaa nu jaari. Si jala bul sirna kee diinan jennani bar sirna keetiin bullaa jedhaniini bar. Mootummaa Oromiyaa mootummaa waloo nu jaari. Sigale sirna jala bul lakki wadallootiin ichirra naqadhee tani noggiin fedhetti dawwalee hashara duran naqee arrabsu tana malee nama akka nama yaaduun barbaadu jee jalaa dite jechuudha. Sigale Gabratsiyoonii fi walaa fannoo fi walaa wantiin kan akkasi wal fixan tanutti as deemtuu turre jabdu jedhanii walii galanii. Sigale maaliif hogganoonni yoo walii gale hawaasni nagaa kuyyoonii fi gartee akka namni walii galu ittiin dhiifne namni akkamiin walii gala mee naa himi. Mee akkamiin walii gala akkamiin danda'amti hin danda'amtu. Saniifuu kagartee akka Oromoo waliin galle akka sabni waliin galle godhaa jiru namicha kanaa jechuudha. Namicha kanaa jechuudha. Waan inni jiru namni waliif gala jettillee yaadi. Yaadi. Nama rabbiin amala shayxaanaa gartee shayxaana gogaa namaa uffatee deemu. Yoo namni walloli biiroo isaa keessatti warra yaada isaa qabu hunda walitti diraan siin jee kanaa ol maaliin siim. Mee kanaa ol maaliin siim. Nama gartee bilziqinnumaa tokkummaa bilziqinnaa idduutti ka uumamtuun barbaanne. Nama bilziqinnaa hunda facaasuutu aabaa ofii kaafaa ofii bilziqinnaa walii qabee humna godhee diina dura dhaaba. Sigale. Saniifu gatiin kun gartee wanni isaa xumuramaa jirti. Oromoon gartee waan qabu jabeeffachuu qaba jechuudha. Waan qabu jabeeffachuu qaba. Sigale. Hoogganaa jechuun farasti ka uummata dhaga'u. Ka uummata dhaga'u. Hoogganaa sin dhageenye hoogganaa keetii miti. Abbaa fedhe maan ta'an. Hoogganaan sin dhageenye. Arra Jabuutiin bar Jabuutiin timaantim Itoophiyaa irraa dhaquuf ummata keenya walii qabdee ol yaasu jirti bar tuffii keessa. Mee hanga Oromoon tuffatamte laale. Osoon ati ilma kiyyaa 4 kiiloo jira maarree kiyyaa 4 kiiloo jira jettu ilmaan Oromoo Suudiin akkasii buqqaaftee akkas goote. Jubbalaandi buqqaaftee akkas goote. Soomalilaandi buqqaaftee akkas goote. Amma kunoo Jabuutii buqqisu jira jechuudha. Nama qabeenya qabdu nama waan feete qabdu guyya 5 keessatti walaa qabeenya keetii walaa ilmaan keetii jaartii teetii siin beeku guyya 5 keessa bahi jetteen. Usmaa'il Umargeellee kaa ummata Oromoochi baqachiisu jiruu fi Maamma Faaraa Qaallichi itti aanaan Abiyyi ilmaan adeerraniiti. Sigale. Waan kun farshoo fi wanta kana aarsee gartee Jabuutii kanaan godhajuu kun dawwalee Jabuutitti himaa jechuudha. Namichi maal akka dalagu jiru maal akka hojjechuu jiru eenyu wajji akka hojjechuu jiru ni hungaluuf. Understanding godhu. Gaafa dhiyootii sana ittumaan hime Somaaliyaalaandii tana injifachuu hin dandeessu dhiisii. Bishaan ati fiddu hin jirtu bishaantu si jala yaa sireetee jala bishaan yaa'u taa gaafaan anjuusan usaatiin irraa misooma dura dhaabbatta naan jechuu turtan mee bishaan sun jiru amma utaaleeti asabiin deebise je Isaayyaas fikkaase sigale isaa namuma gartee quba barbaree hudduu ifkaa'e sigale kursirra gattaa'u dadhabee halkan kana guutu sakandii takka as ciisa siin jedham sakandii takka as ciisa siin jedham guyyarraa eeyduu jijjiiru jira sigale eenyu mataa keessana dhawaan beeku sigale saniifu ani wanni isiniin juu gartee wanni kun waan gartee Oromoo madaalallee miti Oromollee nama kufalti bu'arra Itoophiyaa bar Keeniyaa dura jira
IMF in dengate ibsa baase gartani inni khore jiddu galeessa jee wadala wali qabee bira taa'utana wali qabeeti gartee dhiirti ka khiyyaani jirti yaan hin jirtu goonni ka khiyyaani jira hin jiru namni ka khiyya biyya guddisee ni jira hin jiru janiin jansi gale IMF uzuma inni ka wadallooti tana wajji kana jechaa jiru IMF Itoophiyaa Keeniyaan isin bira kutteette ibsa baafte ibsa san sodaatti ni maniini dalagarraa ari'are maal godhaa namni makiinaa yaa'u baree bashannanuu baree maal godhaa maraataa dura dhaabbatee maal godhaa higartee dalagarraa ifare paartii bar namni yaada sanitti amane keessatti yaada kennachuu hin dandeenye nama bar miseensa saatiif warra isaa wajji biyya bulchuuf akka yaada kennatun hayyamne ati bar ganaa paartii mormitootaati wajji walnaa taheeti ay miskiin ganaa paartii mormitootaati wajji walnaa taheeti tokkummaa Oromoota cabte tana deebisee daangaa Oromiyaa kasarbame kana eeysisee ekonomii Oromoota daaraa taate tana gartee ziqee jijjiire jetteeti miskiinni kiyya taa'ee gujjira Azeero kanarraa wanni eeydu yoo khasaaraa taate malee hin jirtu yoo facaatii dhumaatii digale wal qooduu wal qocholuu wal ajjeesuu wal gudeeduu yoo eeyde malee wanni ati kanarraa eeydu hin jirtu tanamicha kana eegaan akkana jee teenyatti hin dabraa hogganoonni Oromootis waan takka ifitti himuu qabdan ummata kana waa lama qofa himuufi qabdan sigale waa lama qofa himuuf qabdan takkaa waltahaati akka namichi kun gabroonfatu irratti haala mijjeessa takkaa waltahaa akka namicha kanaa jalaa bilisa bahuu irratti hojjedha wohuma lamaan kana qabsoo Oromoo tafacaate talaafat hayyuun kun kana jaa wal amantiin hin jirtu qabsoo mooraa teenya talaafatteetu ilaa amma namicha kana tursiisu jira ummata silaa ka'ee qabsaa'ullee abdii itti horachuu hin dandeenye ummata silaa ka'ee qabsaa'ullee abdii itti horachuu hin dandeenye walgahiin guddoon biyya alaa tanatti hayyoonni godhachuu qabu waboo waan kana qindeessu qaba amma wabo lal mooraan Oromoo lama isiniin jenne tanamicha kana jala garaaf galtee fi tagartee garaan hin ta'u sabni kiyya dhumu jira jettee waboo jala galtee mooraan lamaanuma tanamma as ichi jechuun hin jiru kun mootummaan qabsoo karaa nagaa cufee jira warra karaa nagaa ju ijatee duratti hidhaanidee warra kabattee urgeessa san hunda ajjeesee jira goota san sigale qabsoo karaa nagaa wanni jaamu hin jirtu kana booda khasib abiyyi buqisu humna qofa humnaa urratti ummata ijaaruun dirqama no question sigale wanni as ich jettu hin jirtu kana gochuudhaaf walgahiin godhamu qaba roonmaappiin qophaa'uu qaba hayyoonni wal dhageeffachuu qaba boo bararra warra sin walin dhageenyeetu barra warra sin geenye wal dhagahee dhukkee godhu jira bararra wayyaaneen ibsa baafteeti beekamtii teenya tadheen gaddanurraa mulqitan nuu deebisuu baannaa waan si dhufuni eeyde jechuun jirti arrabar biyya keessa ugiida walani nutti banbar taa'ee ka'uu dhaabbachuu jira janiif meekkamiin taaje goonni lafaan akka ati bar ibsa feete baaftu namni si dhaga'u hin jiru siitu wal xiqqeessa siitu jookii walirra godha si hayyuu kee xiqqeessa si qabsaawaa kee xiqqeessa me maal harkatteeti hayyuu kee xiqqeessa mootummaa tanarraa maal harkatteeti ma waan kanaan harkadde jiinaa du'aatii buqqaatii booya diraa malee abbaan gadaa si dura rashanamu jaarsi si dura tumamu jaartiin si duratti gudeedamu tana yoo taate malee me maal harkatte tokkummaan kee faca'u
sigale ganda wal qoodu gangistara kanaa fi durriyyee tan agartee barandarraa guure nama hanga 100,000 takka miliyoonara godhe sigale tunichira tetteeyseetis wanni oromoo yoo name wanni tunichi buqqaate dhabdu mee maaltu jira naayime injirtu kana booda nama hayyama oromootiin ala biyya san namni bulchuu hin danda'u tana dhugaatti sigale tana dhugaafitti inni si sodaachisuuf yooniin annatu itan waare biyyaa diigama yoona taa akka taatan maarreessi dhufa wanni takka ta oromoo dhuftu hin jirtu kana booda mootummaa waloo yoo taatees hayyoonni taa'ee mari'ate woboonii finfinnee isaa qabate boonnee sanuu sigale boonnee sanuu taa'ee mari'atee mootummaa waloo tajaaramtu yoo garte malee kana booda oromoo gabroomtuun harka jettee xiqqash takka yaadin raayyaa ittisaati kan jee inni wali qabee ijoolleen inni leenjisaa jiru tun hundi yoo xiqqash takka rakkoon dhufte woboodhaa beeku buru marroo jala jechaati shottisiiti sigale oromoon ganaa wohuma harkatu malee waan dhabuun qabu sirni kun ka'ee yoo ka'ees wohuma harkatu malee wallaahi waan takka waan dhabuun qabu humna qabdu ifin beeyne osoon sululta khaleessa sululta lola geggeeffame way beeyta waan woboon dalage way beeyta sululta finfinnee masaraa haaraa san ijaan harkaa ati garuu ha Gondar jiru sodaachuu jirta jechuudha kan qabdu kan hangartu sigale ha amala gursummaa kana dhiisa amala gursummaa garii gursummaa garii tozoon jaarsa qomti saa maal fakkaattu kana kameeshaa halangaan taa'u kana gar manaa qabduuti gartee waan jeedalloo alakka jeelte waan akkasii dhiisaa sigale amala gursummaa kana dhiisa waan qabdu jabeeffadhu hay fannoo sirnan qabne tana sodaata woboo sirna qabu dhiifte woboo durarraa elemorraa seegalii hanga waggaa 60 keessa dabree hanga arraa jiru kana abdachuu dhiiftee jara dheengadda miljiqinnaa wali qaqqabdee jaarte kana sodaata kana wayina godha ittee sodaata meerabbi sodaata xiqqolleef hin qaanfattani woboo akeekaaf kaayyoo isaa beeytu osoon kunnu gartee finfinnee jalaa goomarsu jiru akkamittiin kana qabsiisaa yoo wanni takka rakkoon takka dhufte jettee yaaduu fa'aatu sirra jira malee yoo namichi kun ka'e maaltu nuggaa biitti tun akkam nu harkaa taati maal taati biitti badhaadhina taati malee badhaadhina afaaniin jaamu santu haqilleensarra jiru sanuun lafa gabbu'aa jechuudha yoo namichi kun ka'e sigale inni maaliif ka'uun barbaachisaa tokkummaan jaalatu araaran barbaadu araarami jennee kadhannee dadhabne asirraa walumaan kadhachuu turre namni araaran jaalanne sheeyxaana qofaa jechuudha tanaaf maqaa isaa sheeyxaana moggaafneef jechuudha sigale sigale saniifuu rakkina kee furachuudhaaf ifiddeebi nama if kabaje namni kabaja wannitti abiyyi kabajaa dhabe maali saba keeysaa hin dhaladhe juuf kabajaa dhabe jechuudha mee fakkeenya tokkoon siiqan haadha abbaan kun si barsiisanii yoo doktara si godhanii si dubra amaaraa kana bira indasaan hojjuu haateequ gartee xurii tanaan abbaa keetii wajjii wal qabattee dhufte yoo haadha teessatti qaanfatte si dadhabaadha si arra sadarkaa kana ga'uudhaaf warra xurii qabu kanaatu siif faana ta'ee jechuudha abiyyi arra muummichi ministeeraa ta'ee ilaa noobelii deemuudhaaf oromoo inni tuffatu tanaaf faantaa ta'eefi yeroo kamiyyuu namni if tuffatu namni jalqaba isaa tuffatu namni bakka irraa ka'e tuffatu tuffatamaadha tanaaf arra soomalee yaannu tuffatte tanaaf arra jabuutiin harka keenya harka Itoophiyaa nyaattu timaantimii Itoophiyaa irraa dhaqaaf jimaan Itoophiyaa irraa dhaqaaf tanaaf arra soomalee biratti tuffatamne tanaaf arra Suudaanii fi wal facaasu jirtu nu tuffatte
tanaaf eeltiraan fiifuu gartee ekonomiin qabne nu tuffatte yoo bak jalqaba kee beezii kee yoo tuffatte beezii kee keeysaa yoo kabajaan qabaanne beezii kee keeysaa yoonnis jalan jiru beeytonnis jalan jiru qabaattonnis jalan jiru namni mu tokko namicha kana jala jiru hin jiru beek ka isaa wajji dalagurraa eegale yaa rabbi kana nurraa kuchiisii malee buqqisii malee kana man dhageenye dhagaa asirra fiddee keeysi kana nurraa buqqisii malee tokko ka yaa rabbi nuu tursiisi jiru hin jiru saniifu kana gartee namni if tuffatu yeroo hunda numa tuffatama alattis numa tuffatama namni maatii isaa tuffatu namni maatii isa barsiiftee gartee doktara isa goote paayiletii isa goote profeesara isa goote tuffatu yeroo hunda tuffatamaadha maatii Oromoo ta gurbaa gabbartee intala gabbartee sangaa fuutee geessitee lolchiifadhu qaliif lolchiifadhu jetteen tuffatee jechuu namicho wanni rabbiin xiqqeenya bakka deemu maqaan isaa gabbee amma gartee faarsee bulumaatu finfinne tolchee maarree jamale addunyaan laal mucaa Burkina Faso kana faarsu jirti Ibrahim Theorem kana faarsu jirti addunyaan zigale gurbaadhe hin gadda dhufe kama soddom zigale maaliif onnee bakka ummata isaa keessa gattaa'e onnee ummata isaa keessa gattaa'e ummatuma isaa xaxurii qabu kana tuffachuu dhiisee jechuudha sigale kun garuu takkitti tullub jeetti sabboonummaa Oromoo ta'an gotti isa fidde arrabsu seenee takkitti tullub jeetti Oromoo gartee ilmaa fi intala gabbartee isa fidde hidhuu qeeroo isaaf gartee gaachina taatee raayyaa ittisaa taatee wayyaanee duraan akka gabratti isaan ergattu tana jala bilisa isaan baafte caccabsuu hidhaan hidhuu mana hidhaatii baasee gudeechisuu kana eegalee jechuudha namni yoo beezii isaan kabajin yoo bakkarra waan itti jalqabee tana gartee qabee bakkaan hin gahin abadan akkuma namicha kanatti qaata akkuma namicha kana salphata meena namicha kana wajji dalage namicha kanaaf gartee rakkoo hin taane hunda keessa galaa ture anarraa eegale hangalammaa magarsaa dhaytutti walaa jaawarii taayee hangaasa lakkaawigaa hanga gartee gaddoo andalqaajootiin baatutti hanga xayyibaa hassanii fi doktar warqinaa gabayyootiin baatutti lakkaawigaa guutu hanga Isaayyaas Afwerqii kanarraa arrabsan kanaan baatu Isaayyaas bara Ameerikaan uggura irraa kaafte hundi sababa inni Tigraay wajjiseene Tigraay irraa dhoorkee ni bar uggura irra deebifte sababa namicha kanatti mee warruma kana tokko biraa galata arkate naayim warri arra isa jala taa'us galata tokko biraan arkata kabajaa takka biraan arkata warri arra qawwee hidhatee isaa luluus kabajaa takka biraan arkata warri arra jeneraala ta'ee taa'ee ijoollee miskiinaa wali qabee sigalee ichi jalatti ijoollee lolchiisu jiru kabajaa takka namicha kana biraan arkata sigalee dhiirtii wanni hojjettuuf mootummaa takka wanni qabaattuuf kabajaa irraa argachuuf akka namni qabeenya irraa horachuu miskiina zarafuu dachii irraa gurachuu kanatti namni sammuu qabu kanatti naman anamma waan akkasitti naman anamma kadhuufuu sabbaan fedhe dhufees dachii irran kaanne walaa kondoominiyeemisa nagayuma buufnaan harargummaan tun jimaa gurgurachuu dandeenyaan gaafa gartee inni Soomalilaandii kusan bishaan kanatti dhiisii waa'ee jimaa sanii dubbadhuu gaafa Maqdashoo Hassan Sheek bira dhaqu dhi'uma tana yaaboo jimaa kanatti waa'ee bishaaniitti dhiisii mee jimuma harargerraa bitamuu dideenna kan namni keenya bahee sadaqaa kadhachuu jiru kana rakkinuma san dubbadhuu furmaata akka nuu dhufuu jennee dhaamsatti itti geessan dhaamsi keenya daarekti dhaqaanniin beeka sadiifuu kana hundatti dhiise arra sadarkaa tanarraaniif ga'e waan du'e wajji du'uun qabu sabni
fuuldura tarkaanfadha kun sheekkaa butaati nagaan jiraadha